Homaan Dubayin baanantu waan se'u garum kakkameeggaa kan namni dhaqee gad dhufu. Kan markeessa makiinallee ka ergifama nam ergifatte bee namirraa. Saala! Saala saala! Saala! Na! Saala laal ollaa warraa nu geesse sagalee nu. Obbolaan siin arrabsiti mo'an. Sagalee Isaanii miti Fatiyaaf Saala. Fatiyaa fi Ashaan baana maqaan isii Saala! Akka hoo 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 hoo. Seenii makiinaa. Kosin. Ni seenaa? Ni seen! Homaan jirani? Seen jiru hin jiru. Seen urrisi. Maa gadi hin cufamne olaan? Cuufi! Obboleettii tattee Mana muka. Fatiyaa, obboleettii tattee Ashaa asiin arrabsanii Ija dirraa. Eessaa gad dhufin beektaa? Ana keessaa gad dhufni beektan isin? Eessaa gad dhufti Ifraan? Duraati. Ifraani? Takkaa wanta kana keessa si harkeen beekan. Dubayii dhufte bee. Gaafati xiqqaa gartee gaafatin jilbaan deemtu kaatin pampaas tuunju gubbatti deemtu Dubayii deemti. Obboleettiin tattee Fatiyaan Ashaan. Ay ay! Listen! Obboleettiin tattee Fatiyaan Ashaan ana arrabsanii? Makiinaa kiyya keessa taa'anii makiinaa kiyya keessa taa'anii na arrabsanii? Dura maali seexaanni dilloo hasa? Usmaa! Laa ankeessa. Boo ati naaf hin himtu ayyaati. Seexaanni dillee seexaanni Naaf hin dillee kun himtu! maali? Boo naaf hin himtu! Mucaa kana laal ni ajjeesa. Nama gabis. Egaa egaa araaroo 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 araaroo. Egaa egaa Keenis irra jira. sagalee nu nyaachuu yaanaa. Alla Shayxaan beesaa gamii kaadhin beekanni. maali makiinaa? Sagalee seenamii keessan nu geessan maal ta'a? Ati maqaa ati sira sirtaa'uu fedhaani. Qaama guddaa kana yoo nana teessanii cabaa. Qaamni guddaan jiru qaamni guddaan kana ayya qalladhee dhiyeen kan. Wanti teeffadhu abba kiyya. Amma dhaga isaala. Ani akkuma haadha teetiti beeku. Laa mana keessan nu geessan nyaati mana jira. Nyaati jira beelaan jiru wallahi. Nyaatan beena. Saalaa. Saalaa saalaa hoga hojii dubara. Ni ana taa'ee Instagram loon dubbisu turre. Dheengadnaan dhufanii beektaa Dubai irraa. Wallahi. Wallahi. Duboo akkana naan hin jettu. Hin deemi gara manaa. Hin deemu. Hin deemnu ni jira gaaqonqonis. Alla. Nyaata haniida hunda gootee taa'u jirtu. Meeqaffaadha ol baana? Lammaffaa manna Nu jira ol deem gaa. Hariifa ta'e. Laal. Saalaan waan harkaan qabdu beek. Dubai iyyuu hin dhumne beek kakkamee gaadhuuf si'a jala doone. Oromiyaa bisaan digdamaa kennin hin kafala. Gacha'iin. Obbaanoo waal billa dubbum gooroo jirra bismillaahi. Ee kottaa seenaa. Dhufnee bee. Minii kana. Ee manni keenya kana. Seenaa. Ni bareeda bee. Ni bareeda. Akka malee. Dhamma dadhabnee nyaatime. Saalayyee. Ayyee. Sagalee nuuf fide boo nyaatamee. Duboo gattaa haalikitti maa uffata. Dhaabbannee annaa ijji banamuu dide. Ati eessa kanaan akkamiin nyaatta? Isin garsiisaa. Ashaa! Diraama jiraan niiw diraama afaan Oromoo. Nyaata fidaa immoo yeroo kanaaf. Ganda Dubaay irraa dhufee jira koo. Mana keessa jirtanii? Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum yaa uummata Oromoo. Wal beekanii? No, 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 no. Sagaleen takka sirraan bahe eessaa fidde jara kana? Tuni Dubaay irraa dhuftee bara. Dubaay. Fatii. Assalaamu alaikum. Ati geellee kiyyaa miti. Eessaa fidde warra kana? Reefu na waan kanneen hin beeku naan hin jenne nan arrabsine mee Ana jedhe. Mana kana dhufuu Fatiyaa isin bee ala yaadadhu. Fatiyaa. Maal sammuu si dhukkubee? Simuulleen ba'uu jirti nyaatallee. Ani hin deemne. Ani hin deemne. Isin tedhe bitaanaa miti. Nikoonaan jira. Jibaa nyaata seesi. Reefu Assalaamu alaikum yaa uummat keenya ka Oromoo. Fatiyyee. Callisii fida. Kaanirraa si gadhiisanii. Akka nama dhugaa Duubaa irraa dhufetu Ati Dubaay dhuftee makiinaa sana oofta akkamitti nyaata kana si nyaata moo? Anaa jedhe isin jedhe mana alafaan kan Ati afaan kanaa dubbachuu ni beektaa? Alafaan maaliin jedhe ni beektaa? Fatiyaa tiyyaa si yaade jedhini. Eeg jetteen afaan hin qabdu ati kan jettuun ati hin jettuun yookiin. Laali. Hedduun si yaade yaada kiyya isiniif ibsachuu dadhabee soofiidhaan hedduun si yaade caafii dha. Akkas ta'ee akkas ta'ee Deemee kana tola deebiin. Oduu keessaa kun qabdu. Shayxaan. Laal beeni sagalee. Lafa jiru laal. Nyaata nuu fiddanii yaa rabbii kiyya sanumaan. Nyaata fedhi. Nyaata fedhi mee deemiti. Dhagameet maka haala ta'u. Rabbiin maal jedha nama beelaa qabu karaarraa Billahi beektani beek. Nyaata biyya. Nyaatuma nuu kennamaan naani qara nu quubsistanii innaan dubbachuu qabdani bara. Achi irraa eegameeti amma. Lakkisa booda daa'imni kiyya. Akka isaan nu godhan gisee siraa gartee laa duri jimaa hojii nyaachuu ture qafiira keessa qorofaa qafiiraa keessa. Jimma nyaatanii. Jimaa hojii nyaachuu ture faashoo hojii dhuguu ture. Amma laal mana keessa galu laal mana keenya akkatti bareedu. Sanuu makiinaa namaa keessa akkas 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 No, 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 no. Bareeddi wallaahi. Si yaade bareeddi takka si yaade. Dallanina. Dallanina. Nyaata Nyaata keessa nyaatanii Ayyee. Lafeen guddoon tiyyaa. Guddoon tiyyaa lafee guddaa na turgataa. Viyaazin tiyyaa. Inni argatan lafee guddoon xiqqoo jirtu. Gulbata godhee. Ulbata guutillee. Ma ate atarmaan ta'e fattii eenyus nyaata nuu fide. Ofiin dhufte. O delegdoo jira. Delegdoo. Maal dhugda maal dhugda maal dhugda. Juusa kamii qabda? Paashoon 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 fedha. Faarsoo. Bismillah. Eega faashoo booda jimaa finneefi. Jimmaa. Jamaallee nyaannu Takka nyaata takka nyaata. Yaa yaa. Ammallee yeesoo badaan kookii qabiinaa si dubbachaa Atillee Nyaatuma. turjumaantaa fi callisa. Nyaata feetaayyoo. Dhageefi turjumaanaa ooltee dadhabdee xiqqoo arrafe. Eega eega. Ati Dubaay Yoo jedhete tilmi suuta akkana malee Dubaay irraa dhuftee Dubaay yoom deemte Dubaay? Dubaay irraa dhufe. Yoom dhufte? Lamborghini keenyaas bitadhee gad dhufe. Nyaata Nyaanni hin jiru Dubaay noo. Amma keenyaan jira miti amma. Keenyaa jirta? Reefu sin beeku. Baruu teelini jira ture. Ati na arrabsee akkas ganna darbite qo'ee amma nyaata fee taate. Eegime wasi gaafannaa. Lafee. Dhaanu feeta. Garuu falmarraa fuudhe. Lafee beeku. Ati lafee xiqqaa guddaa feete. Guddaa fedha. Simu teessayyaadhaan. Iddoo dura. Beekumaa ummiyya si. Ummaan simu sii dhawite. Itti deebi'an. Saala fuudhaa jira. Amma maal cufa osoo hin sobin akka duraan waliin qaba abaana ni beekta. Akka duraan waan nuti waan Sagara dhaquu ni danda'a. Inni sagaraan dhaquun Baafattee deemte. Kophee keewwatuun ni atti. Dubaay irraa dhufe hin dhufne Dubaay Harka irraa. keetiin jirtu as. Dhugaa dubbadhu takka mataa kee eeggata. Danda'u. Dhugaa jirtu irratti hin danda'u. Dhugaa. Naa. Narraa dha'u narraa dha'u. Geellee tiyya dhageeffadhaa yaa. Ittiin narraa itti. Dhageeffadhaa assalaamu alaikum qara. Waalaikum salaam warahmatullahi. Nagaa naa jiru haatu. Hin jirtan. Intaltana Maasik goydi. geelletiin ta duriitiin. Qabaan hin qabu. Isiin Eegi mee waan ishiin jettu dhaggeeffannaa addee. shilingi turjubaan na goote. Haaya. Shilingi 200 kadhadhe. Kan nyaata dhaqee nyaadhu hoteela dhaqee nyaadhu. Dheebuu shilingi bisaan hin kafalleeyyuu Oromiyaa irraa fudhadhe. Haaya. Naa kafaluu didde diddamaa bee. Armitii na goggodde. Isanti magar isiin dhufteef. Dubayin isiin dhufteef. Dubayi karaa ja'ataan hin beektaniini. Dubaay kana si kana. Achi hojjetti. Ati dalagduu achi hojjetti. Achi keessa meeshaa. Makiina sullee Achi keessa. dhaqee nama hundaa gaafadhe bee. Makiina sullee ni beekta. Ka namichi sii abbaa hoteelaa hin dhixxeennaan been dhiqii jedhanii wanni isiin hin beekne hin jiru. Simuu kana. Eega gad. Ishiin ubar goomaa goomaa jetti. Akkasi laal wanni kaan ani waan hunda haloo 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 maal jette. Sannu guddee amma. Eegi mee. Soba kan kee. Amma waan goote hunda ni himta hunda. Takka doon hambise. Him. Dubaay hin deemne. Himi amma takka doon hambise. Takka takka takka. Ishiin hun jettaa si sannu dubbadhu amma. Isin wajji barcaa godhee Ayyee. nyaadhee. Takka. Maali wayin sanillee dhugee. Takka nambise takka takka nambise waa wajjin goote. Farshoo dhugee wayinillee Dubaay yoo dhugee deemte. jimaallee nyaadhee. Gisee akka ishii goggootu kun akkana tana jajjaddu. Dubaayillee hoteela nama dalagu. Saalaa waan ishii nu goote hin beektu. Waan ishii nu goote afaan qabadhu. Na arrabsee nama. Waan ishii gisee nu goote makiinaa keessatti achirarraa hiqi shaafuu qaba minaan jedhu. Dubaay irraa dhufe.